Akka mooltanii nagaan isiniif haa baay'atu. Gammachiisifaatii har'as viidiyoo biraatiin deebi'ee dhufeen jira. Gammeetu fi sabiskiraayib godhaa. Koomentis godhaa. Hiriyoota keessaniifis sheer gochuun hin dagatinaa jechuun barbaada. Har'a kan waliin ilaallu RH incompatibility kan jedhu ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu RH incompatibility osoo hin ilaalin dura blood groupii jechuun maal jechuu akka ta'e, RH factoriinis maal akka ta'e ilaallaa jechuudha. RH incompatibility ilaaluu keenyaan duratti isaan kana beekuun baay'ee murteessaa waan ta'eef, sanaan booda RH incompatibilitiin akkamitti uumamaa, rakkoo akkamiitii kan jedhu sana ilaaluun dandeenya. Ilaaluudhaaf deemna jechuudha. Sadarkaa sadaffaa irratti immoo gaaffilee exit exaamii COC fi moodela exaamii garaagaraa ispeeshaalii eeriyaa RH incompatibility irratti gaafatamuu kan danda'anii fi kan kana durallee gaafataman waliin kan ilaallu ta'a jechuudha dhumarratti. Pre-testii yookiin immoo brainstorming questionii ni qabna jechuudha. Gaaffii ittiin eegallu. What is your blood type jedha. Gartuun dhiigaa kee maali? Akkuma kanallee RH staatusiin kan keessan kan ofii keessanii maali kan jedhu sana beekuu qabdu jechuudha. Blood type yookiin immoo gartuun dhiigaa keessanii maali? RH staatusiin keessan maali? Sanarratti hundoofne egaa gartuu dhiigaa fi RH staatusii keessan irratti hundoofne based on your blood type and RH status which antigen is found on surface of your red blood cells. Red blood cellii keessan irratti antigenii isa kamtu argamaa kan jedhu sana akkasiin deebistan barbaada jechuudha. Maybe gartuu dhiigaa keessanii fi RH staatusii keessan beektu yoo ta'e gartuu dhiigaa keessan sanaaf fakkeenyaaf O ta'uu danda'a, A ta'uu danda'a, B ta'uu danda'a, AB ta'uu danda'a. Isaan kana arfan keessaa gartuun dhiigaan kan keessan isa kamidha? Antiijiniin gartuu dhiigaa keessan irratti argamu isa kamidha? Ispeeshaalii red blood cell irratti antiijiniin argamu isa kam akka ta'e isin gaafata jechuudha. Kanaafuu madaaltu. Lammaffaa irratti which antibodies found in your blood plasma. Blood plasma keessa immoo antiboodiin ni jiraata jechuudha. Kanaaf gartuu dhiigaa irratti hundoofne gartuun dhiigaa tokko antiijinii kamtu RBC isaarra jira, antiboodii kamtu blood plasma isaa keessa jira kan jedhu sana beekuu qabna jechuudha. Kanaafiyyuu kan ofii keessanii fakkeenyaaf namni gartuu dhiigaa A qabu antiijiniin inni red blood cell surface irraa qabu isa kamidha jechuudha? A antiijiniidha jechuudha. Antiboodiin inni blood plasma isaa keessaa qabu immoo B antiboodii ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu isa kana kan ofii keessanii maal akka ta'e sana akka tilmaamtan yookiin beektan barbaada. Blood groups and blood types gosoota dhiigaaf gartuu dhiigaa gaafa jennu maal irratti hundoofneeti kan haasofnu? The surface of red blood cells contain genetically determined assortment of antigens composed of glycolipids and glycoproteins. Kanaaf sarfesii red blood cell irra maaltu jira? Antiijiniitu jira jechuudha. Antiijinii kana irratti hundoofne immoo maal goona jechuudha? Based on the presence or absence of these antigens, blood is categorized into different blood groups and blood types. There are at least 24 blood groups and more than 100 antigens that can be detected on the surface of red blood cells. Red blood cell irra antiijinoota 100 ol ta'antu argamuu danda'a. Blood groupiin illee hedduu ta'uu danda'u jechuudha. Garuu warri commonly kan nuti fayyadamnu warra groupii lama. Fakkeenyaaf two major blood groups warri jennu ABO blood grouping systemii fi RH blood grouping systemii warra jennudha jechuudha. Kanaaf ABO blood grouping systemii fi RH blood grouping systemiin kuni warra baay'ee beekamoo ta'anii jechuudha. Isaan kana waliin ilaallaa jechuudha. ABO blood grouping systemiin kuni
In ABO blood group, blood type is determined based on two antigens. Antigenoota lamatu jira jechuudha. ABO blood grouping system keessatti. Antigenoonni kun eessatti argamu? They are found on the surface of red blood cells. Maal immoo jedhamu? Antigen A fi antigen B jedhamu jechuudha. Kanaaf antigen A fi antigen B kanarratti hundaa'uudhaan blood groupii in ABO blood grouping system bakka afuritti blood type qooduu dandeenya. Fakkeenyaaf those who have only antigen A kan qabu maalidha jechuudha? Blood type isaa A blood type qabaata jechuudha. Gartuu dhiigaa A kan qabu antigenii A warra qaban jechuudha. Those who have only antigen B are type B dha jechuudha. Isaan kun antigen B'n sarfeesii red blood cell irratti argama yoo ta'e gartuun dhiiga nama sanaa B dha jechuudha. Individuals who have both A and B antigens. Fakkeenyaaf namni tokko immoo antigenii A's qabaachuu danda'a, B's qabaachuu danda'a sarfeesii red blood cell isaarraa. Gaafa kana gartuun dhiiga isaatii maal ta'a? Type AB ka jennu sana ta'a jechuudha. Gosti gartuun dhiiga isaatii. Those who have neither antigen A nor antigen B are type 0. Antigenii A fi B kana kan hin qabne lamman isaayyuu immoo maal jedhamu? Type O jennaa jechuudha. Yookiin immoo warra gartuun dhiiga isaanii O ta'edha jechuudha isaan kun. Kanaaf amma ABO blood grouping system keessatti kan nuti irratti hundoofnu maalirratti? Based on the presence or absence of antigen A and antigen B irratti hundoofneeti jechuudha. Kanaaf antigenii gosoota lamman kana A antigeniif B antigenii irratti hundaa'uudhaan maal goona jechuudha? Gartuu dhiigaa bakka afuritti gartuu dhiigaa A, B fi O jennee qooduu dandeenya jechuudha. So in blood plasma usually contains antibody termed as anti-A and anti-B antibodies that react with A or B antigens if they are mixed together. Kanaaf amma antigeniin kan hin argamu maal irrattidha? On the surface of red blood cell yookiin immoo irra keessa seelii dhiiga diimaa irratti argama antigenii ka jennu. Antibody kan nuti jennu immoo maal keessatti argama? Blood plasma keessatti argama. Blood plasma kan nuti jennu immoo plasma means it is a fluid part of blood yookiin dhiiga keessaatii isa maalidha? Isa dhangala'aadha jechuudha. Achi keessatti antibodytu argama. Kanaaf antibody maaltu jira? Fakkeenyaaf anti-A antibody ka jennu jira, anti-B antibody ka jennu jira. Anti-A antibodyin kun maybe it reacts with antigen A. Namni antigen A qabu normally yoo dhiiga nama anti-A antibody qabuuf laate maaltu uumama jechuudha? Antigen antibody reactioniitu uumama. Sana booda gara hemolysiisiitti deema jechuudha. Dhiigni sun gara waliin fudhatu jechuudha. Kanaafiyyuu reactionii uumuudhaan gartuun dhiigaa sun caccabee gara baduutti adeema red blood celliinsaa jechuudha. Anti-B antibodyin reacts with antigen B. Namni gartuun dhiiga isaa B ta'ee dhiiga yoo nama anti-B antibody qabuuf laate maaltu uumama jechuudha? Ammas incompatible blood transfusion yookiin dhiigni kun waliin fudhatu. Kanaaf antibodies in the recipient's plasma bind to antigens on the donated red blood cells. Then maaltu uumama jechuudha? Antigen antibody complex yookiin immoo antigen antibody reactioniitu uumama. Sanaan booda maaltu ta'a jechuudha? Antibodiin suni gartuu seelii dhiiga diimaa nama sanaa caccabsee balleessuutti ka'a. Isa kanaan maal jenna? Hemolysis jenna jechuudha. Hemo means blood, lysis jechuun immoo breaking down or splitting off jechuudha yookiin caccabsuudhaan balleessuu jechuudha. So sanaan booda maaltu gadhiifama? Erga hemolysiisiin geggeeffame hemoglobiniin illee gadhiifama. Then sana booda gara baayilirubiiniin fa'aa dhiiga keessa baay'achuutti dhufa jechuudha. Kanaaf isaan kun egaa ABO blood grouping system keessatti wantoota basically nuti beekuu qabnu. Fakkeenyaaf type AB blood warri jennu they have no anti-A and anti-B antibodies in their plasma. Plasma isaanii keessaa maaliin qabani?
Anti-A's, anti-B's, antibody hin qabanii jechuudha. Antibody kan A's, B's hin qaban jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo baay'ee maal jedhamu universal recipient jennaa jechuudha. Yookiin dhiiga maal jedhamu namoota kamirraayyuu fudhachuu danda'u antibody waan hin qabneef jechuudha. Warri type AB kun theoreticalidha jechuudha. Hundarraa fudhachuu danda'u gaafa jennu more impractical maybe rakkisaa ta'uu danda'a. Maaliif RH status'iin illee ilaalamuu waan qabuuf. Warri type O jedhaman immoo isaan kun they have neither A nor B antigen. Antigenii hin qaban isaan kun immoo A fi B antigenii warra jennu kana hin qabanii. Kanaaf antigenii hin qaban taanaan dhiiga nama kamiifuu laachuu danda'u jechuudha. Kanaaf universal donors jedhamu theoretically. Maaliif gartuu warra A'fis B'fis AB'fis warra O'fis laachuu danda'u jedhame yaadama theoretically. Garuu in practical use of terms universal recipient and universal donors is misleading and dangerous ta'uu danda'a, rakkoo uumuu danda'a. Maaliif sirriitti dhiigni nama tokkoof laatamu cross matched ta'ee maal ta'uu qaba jechuudha. RH status'iinsa beekame wanti hunduu ilaalamuun gaarii ta'a jechuudha. Isaan kun egaa ABO blood grouping systemii keessatti wantoota nuti beekuun nurra jiraatu. So antigenii fi antibody jechaa turre. Kanaaf antigeniin maali? Antibodyin maali? Asumaan haa ilaallu. Antigen kan jennu it is a protein molecule that triggers an immune system. Yookiin immoo immune systemiin akka antibody produce godhu kan taasisu maalidha? Antigeniidha jechuudha. Kanaaf wanti antigenii ta'e kun qaama keenyaaf foreign body'dha. Hormadha qaama keenyaaf gaafa dhufee gara qaama keenyaa seenu maal godha jechuudha. Immune systemiin wanta kana balleessuudhaaf antibody qopheessaa jechuudha. Kanaaf antigeniin kun maal godha jechuudha? It triggers an immune response. It is found on the surface of red blood cells. Surface red blood cell irratti argama. Can be foreign substance like bacteria, virus and something. Kanaaf wanta qaama keenyaaf horma waan ta'eefu qaamni keenya immune systemiin waan kana balleessuuf antibody qopheessaa jechuudha. Antigen jenna waan kanaan. Antibodyin immoo maalidha? Protein molecules produced by immune system to identify and neutralize harmful substance called antigen. Antigenii yookiin immoo farra qaamaa wanta ta'e kana balleessuudhaaf wanti qaamni keenya oomishu immune systemiin kan inni oomishu maal jedhama? Antibody jedhama jechuudha. Kanaaf inni kun farra qaama alagaa kan jennu yookiin immoo wanta qaama keenyaaf horma ta'e balleessuudhaaf kan qaamni keenya qopheessu jechuudha. So this one is found in the blood plasma. Blood plasma keessatti argama. Kanaaf amma fakkeenyaaf red blood cell jira, blood plasma jira. Kanaaf red blood cell irra maaltu jira? There is antigen jechuudha. Antigeniin red blood cell surface isaa irratti argama jechuudha. Kanaaf amma fakkeenyaaf namni type A blood type qabu yookiin immoo gartuun dhiiga isaa A namni ta'e antigeniin red blood cell isaa irra jiru maalidha? A antigeniidha jechuudha. Type B warri qaban immoo B antigeniitu red blood cell isaanirra jira. Type AB warri ta'an immoo both A and B antigenii ofirraa qabu jechuudha. Type O warri ta'an immoo they have neither A nor B antigen hin qaban jechuudha. A's B's hin qaban. Qulqulluudha jechuudha. Surface'iin red blood cell jiru jechuudha. Warra kana wajjin wal bira qabnee gaafa laallu jechuudha. So blood plasma isaa keessaati namni type A blood qabu maal qaba jechuudha? Anti-B antibody qaba jechuudha. Antibodyin blood plasma isaa keessa jiru anti-B dha jechuudha. Namni type B qabu immoo anti-A antibodytu blood plasma isaa keessa jira jechuudha. Warri type AB kun immoo neither antibody, anti-A antibodies, anti-B antibodies hin qaban jechuudha. Kanaafuu antibody waan hin qabneef maal ta'u jechuudha? They can receive blood from anyone. Nama kamirraa fudhachuu danda'u jedhamee kan dubbatamuuf sababa sanaaf. Warri type O ta'an immoo maalidha jechuudha? Isaan kun they have both anti-A and anti-B antibodies. Kanaafuu antibody lamman isaayyuu qabu. A's B's qabu jechuudha. Kanaafiyyuu
kana fakkaata jechuudha. Blood plasma keessa antiboodiitu jira jenneerra silaa. Akkuma kana immoo red blood cell surface irra maaltu jira jenneerra antiijiniitu jira jenneerra jechuudha. Kanaaf bifa kana fakkaatuun illee ilaaluu ni dandeenya. Blood type fakkeenyaaf namni A ta'ee gartuun dhiiga isaatii eenyuuf kennuu danda'a ka jedhu yookiin immoo eenyurraa fudhachuu danda'a. Compatible donor blood types no hemolysis jedha. Kanaaf kan inni irraa fudhachuu danda'u A irraa fudhachuu danda'a, O irraas fudhachuu danda'a. Namni B qabu immoo B irraa fudhachuu danda'a, O irraas fudhachuu danda'a. AB kan ta'e A irraa fudhachuu danda'a, B irraas, AB irraas, O irraas fudhachuu danda'a. O kan ta'e O qofarraa fudhata jechuudha. Kan inni irraa fudhachuu hin dandeenye namni type A qabu A irraa fudhachuu hin danda'u, B irraa fudhachuu hin danda'u, AB irraa fudhachuu hin danda'u. Sababni isaa maaliifi? A blood type jechuun antigen A qaba. B blood type jechuun immoo asii antibody A qaba jechuudha. Antibody A qaba. Kanaaf amma antigen A fi antibody A ni maal godhu jechuudha? Reakshinii uumuudhaan hemolysiisiin uumamaa jechuudha. Kanaaf iyyuu wal fudhachuu hin danda'u jechuudha. Bifa kanaanis sirriitti diippilii ilaaltanii understand gochuu ni dandeessu jechuudha. Mata dureen keenya irraa inni guddaan waa'ee RH'ti. RH blood grouping systemiin isa lammaffaadha jechuudha. RH jechuun maal jechuudha? Ka jedhu irraa kaana. Landsteiner and Wiener namoonni jedhamanii naannoo bara 1940tti qorannoo geggeessaniini antiijinii kanaan dura beekamaa hin taane human red blood cell irratti argatanii jechuudha. As it was also present in the blood of rhesus monkey, the antigen was named RH. Antiijinii isaan human red blood cell irratti argatan kuni duratti kan inni beekamu jaldeessota gosa rhesus jedhaman yookiin immoo rhesus monkey keessatti argamaa jechuudha. Namarratti beekamaan turre qorannoo geggeessaniin antiijinii kana argatanii antiijiniin kun immoo jaldeessa keessatti waan beekamaa ta'eef jaldeessa rhesusii warra jedhaman sana keessatti beekamaa waan ta'eef maal godhan jechuudha. Maqaa antiijinii sanaallee RH yookiin RH jechuun rhesus jechuudha. Rhesus monkey keessatti kan argamu jechuudha antiijiniin kun. Kanaaf amma namoonni RH antiijinii kana qaban maal jedhamu? RH positive jenna. People whose RBCs have the RH antigen are RH positive. RH positive jenna warra rhesus antiijinii kana qabaniini. Those who lack the RH antigen are RH negative jenna warra RH negative antiijinii kana hin qabneen immoo jechuudha. There are many RH antigen. RH antigeniin kun gosoonni baay'een jiraachuu danda'u. But 5 of them are more common. Fakkeenyaaf D antigenii kan jennu jira. Capital C antigen, small c antigen, capital E antigen and small e antigen warri jennu kun baay'ee beekamoodha jechuudha. Isaan kana keessaa among this D antigen is the most prevalent one. Hunda caalaa baay'ee beekamaa kan ta'e RH antigenii kana keessaati D antigenii kan jennu kana jechuudha. And it is immunogenic yookiin immoo immune system illee more response akka inni laatuuf antibody akka inni qopheessuuf kan kakaasuu danda'u D antigenii kan jennu kanadha jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee RH positive kan jennu antigen D positive akka jechuuti. RH negative kan jennu antigen D negative jechuudha. Kanaaf amma qorichi nuti RH incompatibility irratti haadhaaf laannurree maal jedhamee waamama si tokko anti-D jenna. Anti-D jennaa jechuudha. Kanaaf iyyuu haala salphaan asirratti hubachuu dandeenya jechuudha. RH factor made up of pair of genes or recessive and dominant gene irraa uumamuu danda'a. Gene gosoota lamatu jira. Dominant and recessive gene jechuu dandeenya. If fakkeenyaaf if both genes are recessive, geeniin irraati RH factoriin kun uumame lammansaa recessive yoo ta'e
jalqaba maal jenneerra? Pair of gene irraa uumamaa jenneerra. Cimdiidha jechuudha. Kanaaf jiiniin inni irraa uumame lammansaa recessive yoo ta'e maalidha jechuudha? Small d bakka buufnaa jechuudha. Akkas jechuun karaa biraa RH staatasiin nama sanaa maalidha? RH negatiiviidha yookiin immoo RH antigenii hin qabu jechuudha. Sarfesii red blood cellii isaarraa. Kanaafiyyuu jiiniin lamman inni irraa uumame recessiveidha jechuun maal jechuudha? Small d bakka buufna. Maaliif small d lama ta'e kan jedhuuf lamman isaanii recessiveidha both jiiniin. Jiinii RH'n kun immoo pair of jiinii irraa uumama jenneerra jechuudha. Kanaaf small d jechuun RH negatiividha. Karaa biraa jiiniin RH'n kun irraa uumame lamman isaayyuu recessiveidha jechuudha. If one gene is dominant and the other is recessive, maaliin bakka buufna? Capital D small d dhaan bakka buufna. Dominant gene capital D, recessive gene small d. Kanaafiyyuu capital D small d tu jira. So the person's RH status is heterozygous RH positiveidha jechuudha. Kanaaf amma sababa capital D jiruuf maalidha? RH positiveidha yookiin dominant gene waan jiruufi garuu immoo RH'n kun jiiniin irraa uumame tokko dominantii ta'e tokko recessive waan ta'eef maal jenna? Heterozygous RH positive kan wal hin fakkaanne jechuudha. Hetero means different jechuudha. Gosa garaagaraarraa kan uumame jechuudha. Kanaaf capital D fi small d jechuun RH positiveidha. Garuu immoo heterozygous akka inni ta'es beekuu qabna. If both genes are dominant, jiinonni lamman dominant yoo ta'an, the person's RH status is homozygous RH positive. Kanaaf amma jiiniin lammanii RH staatasiin irraa uumame lammansaa dominantiidha jechuun capital Dtiin bakka buufnaa jechuudha. Kanaafiyyuu capital D jechuun dominant jiiniidha. RH staatasiin nama kanaa positiividha. Positiivii ta'eyyuu immoo homozygous yookiin immoo ol fakkaata homo kan jennu kuni dominant jiinii qofarraa kan uumame ta'uusaa nu agarsiisa jechuudha. Inheritance of RH factor. Kanaaf amma yeroo ulfaatti daa'imti tokko during fertilization RH statusii kana eenyurraa inherit godha? Eenyurraa fudhataa kan jedhu sana beekuu qabna jechuudha. The fetus inherits one gene from the father and the other gene from the mother. Jiinii tokko abbaarraa, jiinii tokko haadharraa fudhataa jechuudha. Since RH status is made up of pair of gene. Pair of gene irraa uumamaa jenneerra jechuudha sila. Kanaafiyyuu tokko abbaarraa tokko haadharraa fudhata. What would be to the RH status of the child if the father is homozygous RH positive and the mother is RH negative? Kanaaf dura haasaa turre jechuudha. Kanaaf amma daa'imti kuni abbaan isaa maalidha? Homozygous RH positive ture. Haati immoo RH negativeidha isheenii. Kanaaf RH staatusiin daa'ima isaanii maal ta'a? Daa'imni kun immoo abbaa fi haadharraa fudhata jenneerra waan ta'eef. Lammaffaa irratti father is heterozygous RH positive, motheriin immoo RH negative. Kan daa'imaa maal ta'a kan jedhu gaafatamna. If both father and mother are negative, kan daa'imaa maal ta'a kan jedhu illee ilaaluu dandeenya. If both father and mother are heterozygous RH positive yoo ta'an immoo kan daa'imaa maal ta'a kan jedhu sanas ilaaluu dandeenya jechuudha. Kanaaf gaaffii kana ofii keessanii shaakaluu dandeessu. Isa jalqabaarra jiru garuu sirriitti isin agarsiisuu yaala. Inni jalqabarra jiru maal jedha? RH if the father is homozygous RH positive and the mother is RH negative yoo isheen taate RH staatusiin kan daa'imaa maal ta'a jedha jechuudha. Kanaaf abbaan maal ture? Homozygous RH positive. Homozygous RH positive means maal jechuudha? Capital D ture jechuudha abbaan. Haati immoo maal turte? RH negative. RH negative jechuun jiiniin lamman ishiiyyuu maalirraati kan uumame? Small d dha jechuudha. Kanaaf amma kan daa'ima isaanii maal ta'a kan jedhu sana adda baasuuf deemnaa jechuudha. Kanaaf abbaarraa maal fudhata? Asitti capital D fudhata.
haadharraa immoo asii maal fudhataa? Small d fudhataa jechuudha. Abbaarraa maal fudhataa asitti? Capital D fudhataa. Haadharraa maal fudhataa? Small d fudhataa jechuudha. Asitti illee abbaarraa capital D yookiin immoo dominant G fudhataa. Haadharraa immoo recessive G yookiin small d fudhataa jechuudha. Asitti abbaarraa maal fudhataa? Capital D. Haadharraa small d fudhataa jechuudha. Kanaaf amma 100% daa'imti kun RH staatasiinsaa bakka seelii arfan keessattuu capital D, small d, capital D, small d, capital D, small d dha jechuudha. Asittis bakka arfan isaatti. Kanaaf amma maal ta'eera? Capital D, small d dha jechuudha daa'imni. Capital D, small d jechuun maal jechuudha? RH staatasiin daa'ima kanaa RH positive dha jechuudha. Kanaaf carraan daa'ima kanaa maalidha jechuudha? Carraan RH positive ta'uu isaatii 100% dha. Dhibba keessaa dhibba daa'imni kun RH positive ta'ee dhalataa jechuudha. RH positive keessaa immoo isa kam? Homozygousii moo heterozygousii dha kan jedhu gaafa ilaallu maal isaa ilaaluu qabna? Jiinii isaa ilaaluu qabna jechuudha. Fakkeenyaaf capital D tu jira, small d tu jira jechuudha. Kanaafuu maalidha jechuudha? Dominant jiinii fi recessive jiinii irraa kan uumame waan ta'eef heterozygous RH positive ta'a jechuudha. Daa'imni kun heterozygous RH positive ta'a. Kanaafiyyuu bifa kanaan hunda isaayyuu maal gochuu dandeessu jechuudha. Isaan kana hojjechuu dandeessu. Isa lammaffaallee, isa sadaffaallee, isa arfaffaallee. Maaliif ammaa nuti kan nuyi adeemaa jirruuf RH incompatibilitiin akkamitti uumamaa, akkamiin yaalamaa kan jedhu sana ilaaluuf deemaa jirra waan ta'eef sana sirriitti bira ga'uudhaaf isin warra kana ofii keessanii hojjechuu dandeessu jechuudha. So asirratti illee ilaaluu dandeessu. Faazeriin homozaayigesiidha. Maazeriin RH negatiiviidha. Homozygousii jechuun capital D ture. RH negative jechuun small d turte. Daa'imti isaan argatan fetal genotype maal ta'a? Capital D small d ta'a. Akkas jechuun maal jechuudha? RH isaanii positive ta'a jechuudha. Kanarratti illee sirriitti ilaaluu dandeessu jechuudha. So RH incompatibilitiin maali? Amma waa'ee RH fi waa'ee blood type haasofne irraa RH incompatibility jechuun maal jechuudha? This RH incompatibility occur when RH negative mother conceives RH positive fetus. Haati RH staatasiin ishee negatiivii ta'e daa'ima RH staatasiin isaa positivii ta'e kan ulfooftu yoo ta'e carraan RH incompatibility yookiin immoo hemolytic disease of newborn jennee kan waamnu sana jiraachuu danda'a. Inni kun immoo kan inni uumamu haati RH negatiivii taate daa'imti RH positivii irratti ulfaa'uu kan isheen dandeessu yoo maal ta'edha? If RH positive man married RH negative woman. Kanaafuu yeroo kamitti carraan daa'ima RH positivii godhachuu haadha sana isheen negatiivii taanaan jechuudha. Abbaan manaa yoo maal ta'edha? Yoo inni RH positivii ta'edha jechuudha. Kanaaf abbaan manaa RH positivii ta'e haati manaa RH negatiivii taanaani daa'imni isaanirraa ulfaa'amu maal ta'a jechuudha? RH positivii ta'a jechuudha. Akkuma dura ilaalaa turre kunoo asitti illee isinitti agarsiisuu yaaleera. Kunoo asittis hojjennee ilaaluu yaalleerra. Abbaan capital D ture. Haati small d turte. Haati RH negatiivii turte. Abbaan homozygous RH positivii ture. Daa'imni isaanirraa uumame maal ta'e inni RH positivii ta'a jenne jechuudha. Kanaafiyyuu isa kana sirriitti bifa kanaan ilaaluun gaarii ta'a jechuudha. So this RH incompatibility causes hemolytic disease of newborn. Hemolytic disease of newborn kan jennu kun egaa it is a problem that results from RH incompatibility between mother and fetus jechuudha. Kanaafiyyuu rakkoo daa'ima sana irratti uumuu qaba. Kanaaf red blood celliin daa'ima sanaa maal ta'a? Hemolysiisiitu isa mudataa jechuudha. Yookiin immoo destruction of red blood celliitu dhufa daa'ima sana irratti. Haati RH negatiivii taate daa'imni RH positivii ta'e immoo akka tasaa yoo feetoo maternal hemorrhage jiraate jechuudha.
Hemolytic disease omniborn kan jennu egaa RH incompatibilityidhaan kan dhufudha. Haati RH negatiivii taate daa'ima RH pozitiivii yoo ulfoofte rakkoon kun dhufuu danda'a. Shootalaa jedhama afaan Amaariffaanii. Kanaafiyyuu rakkoon kun rakkoo akka kanaati jechuudha. Mechanisms of hemolytic disease omniborn akkamiin uumama rakkoon kun kan jedhu sana beekuu qabna. Kanaaf amma jalqaba irratti maaltu jiraachuu qaba? Haati RH negatiivii taate daa'ima RH pozitiivii ni ulfoofti. Ulfaa'uu ishee qofaaf rakkoon kun dhufuu dhiisuu danda'a. Kanaafuu jalqaba irratti maaltu ta'uu qaba? RH negative fetal blood or red blood cells should enter the maternal blood which is RH negatiivii kan taate sana seenuu qaba jechuudha. Dhiigni daa'ima RH pozitiivii ta'e dhiiga haadhaa RH negatiivii taate gaafa seenu maal ta'a jechuudha? Dhiigni daa'imaa RH pozitiiviidha. Maal jechuudha RH pozitiivii jechuun? RH antiijinii ofirraa qaba jechuudha. Antiijinii RH jedhamu ofirraa qaba. Haati immoo maalidha? RH negatiivii. Antiijinii RH jedhamu ofirraa hin qabdu. Kanaaf amma dhiigni daa'ima RH antiijinii ofirraa qabu gara qaama haadhaa dhufee gaafa seenu qaamni haadhaa akka wanta diinni itti dhufe dhukkubbii itti dhufeetti ilaaluudhaan maal godha jechuudha? Seelii dhiiga daa'imaa kana balleessuudhaan maal godha jechuudha? Antiiboodii qopheessuu eegalaa jechuudha. Kanaaf amma yagiddi jalqaba irratti meekaanizimiin inni ittiin uumamu RH positive fetal bloodiin gara maternal circulation seenuu qaba. Gara maternal circulation maal ta'e RH negative taate seenuu qaba jechuudha. Normally no direct contact occurs between maternal and the fetal blood during pregnancy. Akkas gaafa jennu egaa yeroo ulfaatti dhiigni haadhaa fi daa'imaa waliin tuqu. Kan inni wal tuquudhaaf carraa olaanaa qabaatu yoomidha? For example during delivery yeroo da'umsaa ta'uu danda'a. Yeroo antipartum hemorrhagii fakkeenyaaf placenta previa, abruptio placentaan fa'aa yoo jiraate, during abortion fa'aa, during external cephalic version and during amniocentesis yeroo procedure kun hojjetaman maybe carraan dhiigni daa'imaa RH pozitiivii ta'e gara dhiigaa haadha RH negatiivii taate seenuudhaaf qabu bal'aa ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf iyyuu amma yeroo ulfaatti normal case waliin tuqu homaa rakkoon uumamu hin jiru. Rakkoon kan inni uumamu yeroo kam jechuudha? During delivery. Maaliif? Placentaani maalirraa ka'a? Maternal uterus irraa separated ta'ee ka'a waan ta'eef yeroo sanas dhiigni daa'imaa carraa gara maternal circulation inni seenuuf qabu jiraachuu danda'a jechuudha. Kanaaf inni kun egaa daa'imni inni jalqabaa baraaramuu danda'a. Inni lammaffaarra jiru garuu maal ta'a jechuudha? Maternal immune systemiin antiibodii qopheessee waan eeguuf daa'imman isa jalqabaa booda kan dhalatan lammaffaa booda kan dhufan attaakdi ta'uu danda'u antiibodii kanaanii jechuudha. Isteeppii lammaffaa irratti egaa erga fetal bloodiin RH pozitiivii qabu gara maternal bloodii RH negatiivii taate erga seenee booda maal godha jechuudha? Maternal immune system recognize foreign antigens on fetal RBC as enemy and started to produce antibody if the fetus is RH positive and the mother is RH negative. Kanaaf amma dhiigni daa'imaa RH pozitiivii ta'e kun gara dhiigaa haadha RH negatiivii gaafa dhufee seenu maternal immune systemiin diinni natti dhufeera yookiin wanti anaaf orma ta'e natti dhufeera waan jedhuuf maal qopheessuu eegala? Antiibodii productioniitu eegala jechuudha. Kanaaf antiibodii yookiin immoo kan inni ittiin waan kana balleessu qaamni keenya qopheessuu eegalaa jechuudha. Farra qaama alagaa gosoota lamatu jira. Immunoglobulin M fi immunoglobulin G ka jennu gosa lamatu qophaa'a. Immunoglobulin M ka jennu produced early dafeeti kan produced ta'u but gaarummaan isaa maalidha? It can't cross placenta. Placenta yookiin bareerii yookiin immoo karaa placenta haadharraa gara daa'imaatti darbuu hin danda'u. Placenta cross gochuu hin danda'u. Molecular size isaa baay'ee olaanaa waan ta'eef jechuudha. Lammaffaa irratti immunoglobulin G'tu jira. Immunoglobulin G'n kun immoo boodarradha kan inni maddu akka M kana dafee madduu dhiisuu danda'a. Garuu maalidha? It cross placenta. Placental barrier
cross godhee daa'ima bira ga'uu danda'a. Karaa pilaasentaa yookiin obbaatii maal ta'uu danda'a? Haadharraa gara daa'imaatti darbee daa'ima sana miidhuu danda'a jechuudha. Kanaaf it can cross placenta and finally it can attack the fetal red blood cells jechuudha. Seelii dhiiga daa'imaa sana attack waan distract waan godhuufu rakkoo ulfaataa daa'imarraan ga'a. Kanaaf amma antiibodiin kun qaama haadhaa keessatti yoo uumame balleessuun hin danda'amu jechuudha. Kanaaf antibodies once formed they remain constant throughout our lifetime jechuudha. Bara jireenya ishee guutuu dhiiga ishee keessa pilaazmaa keessa waan jiraatuu fi balleessuun hin danda'amu jechuudha. Kanaafuu immunoglobulin G inni nuti jennu kuni pilaazentaa qaxxaamuruudhaan daa'ima bira ga'ee daa'ima attack gochuu kan danda'u isa kanadha jechuudha. Mechanismiin inni sadaffaa irratti subsequent pregnancy with Rh positive fetus is at risk because her body made anti-Rh antibody but the first baby might not be affected. Daa'imti inni jalqabaa affected ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu daa'imman sana booda dhalatan irratti maal ta'a jechuudha. Maternal immune systemiin antibody qopheessee waan eeguufu subsequent pregnancy'n at riskidha. Ulfii itti aanee dhufu suni riskii jala jira jechuudha. Miidhaan irra ga'uu waan danda'uufu daa'imni inni jalqabaa baraaramuu ni danda'a. So why the first baby is not affected? Kana beekuu qabna. Sababa kana sirriitti beekuu qabna. Daa'imni inni jalqabaa maaliif affected hin ta'u? Daa'imman warri lammaffaarraa boodarra dhufan maaliif affected ta'u ka jedhu sanallee beekuu qabna. Inni jalqabaa the greatest possibility of fetal blood transfer occurs during delivery. Carraan dhiigni daa'ima sanaa gara dhiiga haadhaa seenuudhaaf qabu kan uumamuu danda'u yoomidha jechuudha. During delivery dha jenneera jechuudha sila jalqaba irratti step 1 irratti. Kanaaf amma daa'imni inni jalqabaa sun gaafa inni dhalatu carraan dhiigni isaa gara kanaadhaa seenu ni jiraata waan ta'eef iyyuu inni baraarameera. Kan isa booda dhufu garuu maal ta'a jechuudha? Qophaa'ee eeggataa jechuudha. Maternal immune systemiin immunoglobulin G yookiin antibody kana qopheessuudhaan jechuudha. Kun sababa isaa olaanaa keessaa isa jalqabaa. Inni biraan immoo type of antibody production may made a difference. Maybe antibodiin kunillee yeroo inni itti produced ta'u carraa maybe amma ta'e yeroo gaappii qabaachuu danda'a. Kanaaf hamma sanatti maal ta'a jedha daa'imni inni jalqabaa jalaa ba'uu danda'a. Fakkeenyaaf daa'ima jalqabaa irratti antipartam hemorrhagein fa'aa yoo jiraate, placenta previam fa'aa, abruusho placentaan fa'aa yoo ishee mudate, maybe amma yeroo sanatti dhiigni daa'imaa yoo gara kanaadhaa seeneyyuu immunoglobulin G'n kun amma inni produced ta'utti daa'imni sun maal ta'uu danda'a? Dhalachuu danda'a. Sababni isaa antipartam hemorrhage yookiin immoo placenta previa fa'aa, abruusho placentaa fa'aa kan isaan uumamuu danda'a yeroo baay'ee after 28 weeks of gestational age waan ta'eef jechuudha. Torban 28 yookiin ji'a 7 booda jechuudha. Rakkoon antipartam hemorrhage yookiin immoo bleedingii sana inni uumamuu danda'u jechuudha. Kanaaf amma antibodiin kun qophaa'utti daa'imni sun jalaa dhalachuu danda'a jechuudha. Due to immunoglobulin which produced early can't cross placenta. Inni jalqaba irratti dafee produced ta'u maaliin godhan? Placenta cross godhee daa'ima hin qaqqabu jenna. Inni boodarra produced ta'u immunoglobulin G kun immoo laatiriidha. Production isaa haga 7-6 fudhachuu danda'a. Kanaafuu amma inni produced ta'utti maybe daa'imni inni jalqabaa dhalachuu danda'a jechuudha. Exposure'imtuu yoo jiraate jechuudha. Yeroo ulfaatti antipartam hemorrhagein fa'aa uumame iyyuu jechuudha. Kanaaf sababoonni kun egaa sababa daa'imni inni jalqabaa affected ittiin taane ta'uu danda'a jechuudha. Mechanism inni biraa egaa normally amma immunoglobulin G kuni dhiiga daa'imaa Rh positive ta'e kanarratti effect akkamii qaba kan jedhu maternal antibodiin qophaa'eera. So daa'ima kanarratti miidhaa akkamii geessisaa akka jedhu sana beekuu qabna. Kanaafuu daa'imni inni jalqabaa baraaramee warra lammaffaa qophaa'ee eeggata. Kanaaf maal ta'a? Immunoglobulin can cross the placenta and attack or distract the fetal RBC. Placenta cross godhee gara daa'imaatti darbeetu fetal RBC distract godhani jechuudha. Caccabsee balleessa seelii dhiigaa diimaa daa'ima kanaa jechuudha. So the fetus or newborn undergo hemolytic anemia.
heemolaayisisiitu dhufa waan ta'eef dhiigni daa'ima kanaa caccabee badaa jira. Heemolaayisisii jira waan ta'eef hir'ina dhiigaa yookiin aniimiyaa sababa heemolaayisisii yookiin immoo distraction of red blood cell dhufuun maal jenna? Heemolaayitik aniimiyaa jennaa jechuudha. Kanaaf daa'imni kun hir'ina dhiigaa sababa heemolaayisisiin dhufuuf saaxilama. Inni kun immoo it leads to anoxemia, dhabiinsa oksijiinii tishuu keessaa, qaama keessaa wantoota hedduuf saaxila jechuudha. Dhiiga keessatti rakkooleen hedduun uumamuu, oksijiiniin dhabamuu wantoota akkasiif saaxilama. Komplikeeshinii baay'eef saaxilamuu danda'a jechuudha daa'imni kuni. Akkuma kana immoo isteeppii lammaffaa irratti effektiin inni qabaatu heemolaayitik aniimiyaatti aansee to compensate anemia, the fetal bone marrow and the later extramedullary cells warra akka liivarii, warra akka spiliinii, warra akka pileesentaa illee maal eegalu jechuudha. They produce red blood cell in fast rate. Anemia kana compensate gochuudhaaf bone marrow daa'ima kana liiveriinsaa spiliiniinsaa maal godha jechuudha. RBC ariitiidhaan saffisaan produce gochuu eegalaa jechuudha. This results in large number of nucleated RBC seen in the fetal circulation which is called erythroblastosis fetalis C ka jennu kanatu uumamaa jechuudha. Kanaaf erythroblastosis fetalis jechuun dhiiga daa'ima sanaa keessaa gaafa immature red blood celliin amma malee baay'atu jechuudha. Amma malee ni heddummataa jechuudha. Sababa anemia kana compensate gochuudhaaf bone marrow daa'imaa liiveriinsaa spiliiniinsaa red cell production irratti gahee qabaatuuf erythroblastosis fetalis jechuun red blood celliin immature ta'e gaafa circulationii daa'ima sanaa keessa baay'atu jechuudha. Sadaffaa irratti immoo effektii akkamii qabaata? Fetal eye drops yookiin immoo qaamni daa'ima kanaa bishaan kuusuu danda'a, dhidhii ta'uu danda'a. Generalized edema of the fetus which is due to combination of portal vein obstruction ascites uumamuu danda'a. Liver and spleen enlargement qaamoleen daa'ima kanaa warri akka tiruu daa'ima kanaa dhii ta'uu danda'u, spiliiniin irra jijiinsa dhii ta'uu danda'a. Wantoonni qaama isaa keessatti bishaan akka malee kuufamuu danda'a. Ni dhidhiitaa jechuudha daa'imni kun yoo immunoglobulin attacked ta'e. Arfaffaa irratti immoo maaliif saaxilamuu danda'a? Hyperbilirubinemia yookiin immoo kernicterus kan jennuuf saaxilamuu danda'a. Hyperbilirubinemia means it is high bilirubin level in the blood. Kanaaf amma maaltu jira? Jechoota sadii jira. Hyper ka jennu maal jechuudha? Excessive ta'uu wanti tokko amma barbaadamee ol ta'uu nu agarsiisa. Bilirubin ka jennu immoo xuraadha. Xuraan kun yeroo akkamiiti kan inni baay'inaan oomishamu? Heemolaayisisiin yoo jiraate yookiin immoo dhiigni caccabee kan bahu yoo ta'e maybe hemoglobin irraa dhufa waan ta'eef kuni hemoglobin breakdowniin maal laata dhuma irratti bilirubin laata jechuudha xuraa kana. Iimiyaa ka jennu kun immoo wanti tokko dhiiga keessa gaafa jiraatu iimiyaa ka jedhutu itti dabalama termii sanatti. Baakteeriimiyaa, septiimiyaa yoo jenne amma baakteeriyaan dhiiga keessa jiraachuun nu agarsiisa baakteeriimiyaa gaafa jennu. Kanaaf hyperbilirubinemia means high bilirubin level in the blood jechuudha. Yookiin immoo karaa biraa kernicterus jechuu dandeenya. So bilirubiniin dhiiga keessatti yoo baay'ate maaltu rakkoo akkamii fida ka jedhu beekuu qabna. Inni kun sababa maaliif uumamaa? Due to immature liver with its slow glucuronide transferase enzyme and it is unable to conjugate the large amounts of bilirubin. Kanaaf amma yeroo baay'ee bilirubiniin akka dhiiga keessa hin baay'anneef gahee olaanaa kan taphattu tiruu keenya yookiin liiveriidha jechuudha. Liiverii keessa enzaayimii glucuronide transferase enzaayimii jedhamutu jira. Glucuronide transferase enzaayimiin kuni bilirubiniin kuni conjugated ta'ee bifa ittiin qaama keenya keessaa bahuu danda'uun karaa stoolii bahuu danda'a, karaa yuuriinii bahuu danda'a. Akka inni qaama keenya keessaa bahuuf haala mijeessaa jechuudha. Amma daa'ima irratti garuu daa'imman irratti daa'ima garaa jiru ta'uu danda'a. Reefu dhalatu irratti garuu liiveriinsaa yeroo baay'ee immachuurii ta'uu danda'a.
Hemoolaayisisiin immoo amma baay'inaan jira jechuudha. Daa'imni kun immuunogiloobiin G'dhaan gaafa attaakdi ta'u red cell distractioniin akka malee waan jiruuf excessively waan jiruufi maal ta'a jechuudha, overloaded ta'a jechuudha. Hojii kana hunda hojjechuu dhiisuu danda'a. Liiveriin daa'ima kanaa baayiliruubinii dhabamsiisuu danda'a. Baayiliruubiniin dhiiga keessatti ol ka'a. Erga dhiiga keessatti ol ka'een booda baayiliruubiniin tokko maal fiduu danda'a? Tokkoffaa gogaa jalatti kuufamuudhaan maal fidaa? Jaawundisii fida yookiin immoo yellowish discoloration of the skin fida yookiin immoo kalariin gogaa daa'ima sanaa akka inni kalarii yookiin halluu keelloo qabaatu taasisa. Neonatal jaawundisiin koozii isaa keessaa inni hangafti maalidha? Hemolytic disease of newborn yookiin immoo RH incompatibility ka jennu kanaa jechuudha. Kanaaf neonatal jaawundisii fiduu danda'a hyperbilirubinemiyaan yoo jiraate. Inni biraan immoo kernicterasii yookiin brain damage fiduu danda'a. Baayilirubiniin kun sammuu keessatti akka malee kuufamuudhaan maal fidaa? Brain damage daa'ima kanarratti brain damage fiduu danda'a jechuudha. Kanaaf rakkoon RH incompatibilitiin wal qabatee daa'ima irratti dhufu hedduudha. Kanaaf daa'imni kun aborted ta'uu danda'a, ulfirraa bahuu danda'a. Dhalatee illee du'uu danda'a jechuudha. Immuunogiloobiin G'dhaan attaakdi taanaan komplikeeshinii hedduuf saaxilama. Rakkoo ulfaataadha jechuudha wanti kun. So manajimentiin keenya akkamre maal furmaati ka jedhu gaafa laallu on the first ANC contact screen all pregnant women for RH group. Maal gochuu qabna jechuudha. Jalqabumaa haati tokko hordoffii ulfaa isa jalqabaaf gaafa dhuftu maal gochuu qabna? RH status ishee screen gochuu qabna, beekuu qabna. If she is RH positive, it is okay. Homaan rakkoon hin jiru jechuudha. Isheen RH positive taanaan rakkoon hin jiru. But if she is RH negative, amma isheen RH negative yoo taate rakkoon jira jechuudha. Kanaafuu itti fufnee maal gochuu qabna? We have to screen the husband or her husband for RH group. RH groupii kan abbaa manaa isheetii ilaaluu qabna jechuudha. Sababa maaliifi akkuma dura kaasaa turre haati RH negatiivii taate daa'ima RH pozitiivii ulfaa'uudhaaf yoo RH staatusiin kan abbaa manaa pozitiivii ta'edha jenneerra jechuudha. Kanaafuu kan abbaa manaa ilaalla, kan daa'imaa sana ilaaluun yeroo ulfaatti waan nu dhibuuf. If she is RH negative, if he is RH negative, abbaan manaa yoo RH negative ta'e it is okay, no need of further investigation. Homaa rakkoon uumamu hin jiru. Abbaan manaa RH negative yoo ta'e, haati manaa RH negative, abbaan manaas RH negative taanaan it is okay. But if the husband RH status is positive, abbaan manaa RH positive yoo ta'e amma rakkoon jira jechuudha. Maaliif? Daa'imni RH positive ta'e dhalachuu danda'a. Haati RH negative taate abbaan manaa RH positive yoo ta'e jechuudha. Kanaafuu maal goonaa? We have to do indirect combs test at 28 weeks of gestational age. Torban 28 yookiin ji'a 8 irratti maal goona jechuudha? Indirect combs test hojjennaa jechuudha. Yookiin haadharraa saampilii dhiiga fudhanneetu qaamni haadhaa kuni yookiin immune systemiin haadhaa anti-RH antibody qopheesseera moo hin qopheessine ka jedhu sana antibody kana ilaallaa jechuudha. Dhiiga haadhaa keessa ilaallee if the test is negative, indirect combin negative dha taanaan we can give Rogam or anti-ID 300 microgram IM laachuu dandeenya jechuudha. Yoo maal ta'e indirect combs testing negative yoo ta'e yookiin immoo unsensitized yoo ta'e jechuudha. Following the delivery, we determine the RH and the blood group of the newborn. Da'umsa booda immoo yoo ta'e maal goona jechuudha? RH statusii fi gartuu dhiigaa kan daa'imaa ilaallaa. Daa'imni sun dhalateera waan ta'eef delivery booda. If he or she is RH negative, no need of further action. Daa'imni sun immoo akka tasaa maybe RH negative yoo ta'e maal ta'a jechuudha? Rakkoon uumamu waan hin jirreef RH incompatibilitiin ol qabate qoricha anti-ID kana isa da'umsa booda laatamu dhiisuu dandeenya. But if RH positive, daa'imni sun immoo RH positive yoo ta'e we have to give anti-ID for the mother within 72 hours of delivery jechuudha. Yeroo baay'ee sa'aatii 12 keessatti yoo
laatamee baay'ee bareedaa ta'a jechuudha. Kanaaf daa'ima RH isaa ilaallees laachuu dandeenya. So administration of anti-RH gamma globulin yookiin immoo roogamii qoricha jennu kana yoom laatamuu danda'a akka jedhu beekuu qabna. Kan nuyi laachuu dandeenya unsensitized RH negative maazarii kan taate yookiin indirect combis testiin negative yoo ta'e, antibodiin hin qophoofne yoo ta'e, antibodiin qophoofnaan antibodii sana dhabamsiisuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafuu kan inni laatamu yeroo ulfaatti at 28 weeks of gestational age, da'umsa booda immoo within 72 hours after delivery or after every delivery. Akkuma kanallee after abortion maybe ulfirraa ba'ellee ectopic pregnancy fa'aa jiraate yoo addaan citellee antipartum hemorrhage placenta previa abruptio placenta fa'aa yoo jiraatan illee antaadii fudhachuu qabdi. Amniosentesisiin kan hojjetamu yoo ta'e external cephalic version ka jennullee kan hojjetamu yoo ta'e proceduralota kana hojjenna yoo ta'e maal ta'uu qaba jechuudha. Antaayidiin laatamuu qaba jechuudha. Haadhaaf carraan maalii uumamuu danda'a? Carraan dhiigni daa'imaa gara kanaadhaa darbuu waan jiraatuuf keessota akkasii irratti laachuun dirqama nutti ta'a. These antibodies destroy any RH antigens that are present, so the mother doesn't produce her own antibodies to them. Kanaaf ammaati kuni antaayidii yookiin roogamii kana qoricha kana yoo fudhatte maal godha qorichi kuni gaafa daa'imti RH positive ta'e kuni yookiin immoo antijiniin RH positive dhiiga daa'imaarra jiru kun dhufee maternal circulation seenu durseetu antaayidiin inni isheen fudhatte kun maal godha antijinii sana dhabamsiisaa jechuudha. Kanaafuu maternal immune systemiin antijinii kana recognize godhee antibody itti qopheessee miidhaa geessisuu hin danda'u jechuudha yoo qoricha kana fudhatte. If sensitized or indirect combis testing positive yoo ta'e maal goona? Yoo negative ta'e antaayidii laannatiis okay carraa bareedaadha. Garuu immoo positive taanaan antibodiin qophaa'eera waan ta'eef qaama haadha kanaa kee antibodii kana balleessuu hin dandeenyu. Kanaaf special care barbaaddi jechuudha. Haati kun fakkeenyaaf measurement of anemia level at regular interval. Kanaaf anemia leveliin daa'ima kanaa maal fakkaata ka jedhu sana sirriitti hordofaa adeemuu qabna. Amniocentesis for bilirubin level during pregnancy immoo bilirubiniin kuni maybe gaafa daa'imni sun urinate godhu amniotic fluidii keessa waan heddummatuuf maybe amniocentesis hojjechuu dandeenya. Amniotic fluidii kana by needle maal gochuu dandeenya? Aspirate gochuu dandeenya, waraabuu dandeenya jechuudha. Ultrasoundiidhaan ilaalaa isa kanaan amniocentesis jenna jechuudha. Serial ultrasound for detection of hydrops fetalis rakkoolee daa'ima irratti uumamu hundumaaf immoo during pregnancy yeroo ulfa sanaatti maaliin hordofuu qabna? Ultrasoundiidhaan hordofuu fa'aa dandeenya. Caalmaatti hospitaalota more specialized ta'anii bakka warra sub speciality hojjetan jiranitti jechuudha. Keessumaa waa'ee dhimma daa'imaa irratti gadi fageenyaan bakka ogeessi gahaa ta'e jirutti qoratamuu yookiin immoo hordoffii taasifachuu qabdi jechuudha haati kuni. So amma gara model examiitti dhufneerra. In a person with blood type A. Amma gaaffiin kun maal jedha? Nama blood type isaa A. The antibodies that would normally be present in the plasma is or are. Gartuun dhiigaa nama kanaa maalidha? A'dha. Gartuun dhiigaa isaa A'dha jechuun antijinii maal qabaa? Antijinii A qabaa. So plasma dhiiga isaa keessaa antibodiin maaltu jira jechuudha. Kanaaf antijinii A qaba taanaan antibodiin inni qabu anti-B antibody qaba jechuudha. Kanaaf anti-A antibody jedha irra kan jiru. Anti-A antibody kana kan qabu warra type B qabanidha jechuudha. Kanaaf A deebiin ta'u. B both anti-A and anti-B antibodies. Isa kana antibody kana lamman kan qaban immoo warra kamidha? Warra type O ta'anidha jechuudha. Kanaaf inni kunis deebiin ta'u jechuudha.
Anti B antibody jedha siinii. Kanaaf namni kun amma type A bloodidha yookiin immoo antigenii A qaba. Antibodiin inni qabu maalidha? B antibodiidha jechuudha. So siinii correct answeriidha. D neither anti A nor anti B antibody jedha jechuudha. Inni kun immoo kanarra kamiiti? Kanarra type AB ta'aniiti jechuudha. Kanaafiyyuu antibody S antibody B's hin qabu jedha. Namni type A blood group qabu garuu antibody kan inni qabu B'dha jechuudha. Kanaafiyyuu the correct answer is choice C irra kan jiru kana ta'a jechuudha. Gaaffii lammaffaanii hemolytic disease of newborn may occur in the fetus of second pregnancy. Kanaaf asittillee maal hubanna? First pregnancy yookiin first childin maal ta'a jechuudha? Baraaramuu danda'a. Isa lammaffaatu more attacked ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu hemolytic diseasein kun yoo maal ta'e uumama? A. If the mother is Rh negative and the baby is Rh negative. Haati Rh negativeidha. Rh antigenii hin qabdu. Daa'imnis maal hin qabu? Rh antigenii hin qabu. Rh negative waan ta'eef homaa rakkoon uumamu hin jiru jechuudha. Dhiigni daa'ima kanaa dhufee gaafa gara dhiiga haadhaa seenullee maaltu hin jiru jechuudha. Antigenii Rh ofirraa waan hin qabneefu homaa maternal immune systemiin wanta recognize godhee rakkoo uumuu hin qabu. Kanaaf N deebii miti. Choice B immoo the mother is Rh positive and the baby is Rh positive. Amma maalidha? Haati Rh positive jechuun maal jechuudha? Rh antigenii qabdi. Daa'immoo Rh antigenii qaba innis Rh positive waan ta'eef. Kanaaf amma dhiigni daa'ima kanaa osooma dhufee gara maternal bloodii seeneyyuu maalidha jechuudha? Dhiiga haadhaa Rh antigeniin jira. Red blood cellii daa'imaarras Rh antigeniin jira. Qabdi waan ta'eef wanta orma ta'e recognize gootu hin qabdu silumayyuu jira waan ta'eef. Kanaafuu rakkoon uumamu tokkollee hin jiru. Kanaaf deebiin ta'u jechuudha. Choice the mother is Rh negative and the baby is Rh positive jedha. Mother Rh negativeidha. Rh antigenii hin qabdu. Daa'ima Rh positiveidha. Rh antigenii qaba. Kanaaf Rh antigeniin kun dhufee gara dhiiga haadhaa gaafa seenu red blood cellii haadhaarra maaltu hin jiru? Rh antigeniin waan hin jirreef dhiiga daa'imaa kanaa maternal immune systemiin akka foreign body yookiin immoo akka diinaatti lakkaa'uudhaan antibodiitti qopheessaa jechuudha. Kanaaf amma rakkoon uumamuu danda'a jechuudha. Kanaaf deebiin C dha jechuudha. Diin immoo the mother is Rh positive and the baby is Rh negative. Haati Rh positiveidha. Antibodii kana qabdi. No, Rh antigenii qabdi. Daa'imni immoo Rh negative Rh antigenii hin qabu. Kanaafuu yooma dhufee gara maternal bloodii seeneyyuu maal gochuu hin danda'u jechuudha. Maternal immune systemii in akka respoonsii laatu gochuu hin danda'u. Antigenii waan hin qabneef jechuudha. Daa'imni kun Rh antigenii waan hin qabneef. Kanaaf inni kunis deebiin ta'u the correct answeriin C kanadha jechuudha. A 25-year-old mother was gave birth to her second baby by SVD, spontaneous vaginal delivery. Kanaaf haati kun umriin ishee 25 turte. Daa'ima lammaffaa maaliin deesse? Miidhattee deesse. Upon reviewing her chart, her blood group and Rh is A negative. Kanaaf amma blood type ishee maal ture? Type A turte. Rh status ishee maal ture? Rh negative turte haati. That of her husband is A positive. Abbaan manaa ishee immoo blood group isaa A dha. Rh status isaa Rh positive dha jechuudha. Kanaaf amma rakkoon uumamuu danda'a. Daa'imni Rh positive ta'e dhalachuu danda'a. She took anti-D during her previous delivery. Inni kun egaa daa'ima lammaffaa waan ta'eefu daa'ima isa jalqabaa gaafa deessu maal fudhatteetti? Anti-D fudhatteetti. And indirect combs during this pregnancy is negative. Indirect combii gaafa hojjennu amma negative. The blood group and the Rh of the baby is positive. Amma deesseettis waan ta'eef haati kun
hordoffiif dhufte miti da'umsaaf dhufte erga deessee booda kan daa'imaa gaafa laallu daa'imni ishee blood type'n isaa Oodha. RH status'n isaa positiiviidha. Which one of the following is true about this case? Waa'ee keezii kanaa dhugaa kan ta'e kamii jedha. Kanaaf amma eerra ka jiru maal jedha? No need of anti-ID since indirect comp test is negative jedha. Anti-ID amma fudhachuu hin qabdu. Maaliif jedha? Indirect comp testiin maal waan ta'eefi negatiivii waan ta'eefi jedha. Kanaaf indirect comp testiin negatiivii ta'uun antibody akka kenninuuf nu fayyada malee akka hin kennine nun taasisu. Kanaafiyyuu choice A sirrii miti jechuudha. Birra ka jiru no need for anti-ID as she received it during the previous delivery. Maal jedha inni kun immoo durumayyuu daa'ima isa jalqabaa irratti anti-ID fudhattee waan jirtuuf isa ammaa kanarratti anti-ID dabalataan laachuun barbaachisaa miti jedha. Kunis sirrii miti jechuudha. Sababa maaliifi daa'imni amma dhalate kuni RH positiividha. Still maaltu jira? Exposuriin jiraachuu danda'a waan ta'eef maal gochuu qabna jechuudha. Anti-ID'n dabalataan laatamuufi qabaa jechuudha. Sirra ka jiru it is impossible to know the RH status of the baby jedha. RH statusii daa'ima kanaa beekuun rakkisaadha hin dandeenyu jedha. Maaliif ni dandeenya hundaa'uun beekneerra nu laatameera kun laatamaadha jechuudha. Kanaafuu daa'imni sun erga dhalatee booda RH statusii isaa beekuu dandeenya. Kanaaf inni kunis deebii ta'uu hin danda'u. Dirra ka jiru there is a need for anti-ID even if she received it during the previous delivery. Kanaaf ammatti RH staatusiin daa'imaa maal ta'eera? O positiividha. RH positive fetusii newbornidha. Kanaafuu anti-ID durallee fudhattee jiraattu ammallee laatamuufii qabaa akka jedhu kuni this one is the correct answer. D kan ta'u kuni correct answerii ta'uu danda'a. Gaaffii arfaffaan assume you are working in a ANC clinic and send blood group and RH factor for one mother. ANC clinic irra hojjetaa turte haadha tokkoof blood groupii fi RH statusii ergitee jirta. If the result of lab investigation is RH negative, resultiin laboratorii ati ergitee RH negative ta'ee yoo dhufe maal gochuuti qabna? What is your next step of intervention? Amma ni argine gaafa erginu blood group fi RH status ishee maal RH status ishee maal jedhee dhufe RH positive negative akka taatetu beekame jechuudha. Kanaaf itti fufnee maal hojjennaa akka jedhudha. Eerra ka jiru a screen a husband for RH factor jedha. RH factorii kan abbaa manaa isheeti maal goona jedha screen beekuu qabnaa jedha. Kanaafuu steppiin jalqabaa haati RH negative taanaan steppiin nuyi itti aansinee hojjennu maal beekuudha? RH statusii kan abbaa manaa ishee beekuudha jechuudha. Kanaaf A'n correct answerii ta'a. B'n immoo maal jedha? Give anti-ID at 28 weeks of gestational age. Torban 28 irratti anti-ID kennii jedha. Anti-ID kan nuti kenninu yoo maal ta'edha? RH statusiin kan abbaa manaa yoo positive ta'edha jechuudha. Maybe kanaaf maal ta'a jechuudha? Dursa kan abbaa manaa ilaaluun suni maal ta'a? Steppii jalqaba irratti nuyi gochuu qabnu jechuudha. Kanaaf inni kunillee hin ta'u. Do indirect complex test. Indirect complex testii maal godhi jedha? Hojjedhu jedha. Indirect complex testiin immoo erga kan RH statusii abbaa manaa ilaallee inni positive yoo ta'e maal goona? Indirect complex testii hojjenna. Indirect complex testii erga hojjenne booda gara maalitti dhufna? If the test is negative we have to give anti-D kana laannaa jechuudha torban 28ffaa irratti. Kanaafiyyuu indirect complex testii kan hojjennu erga kan abbaa manaa screen gooneeti waan ta'eef inni kunis deebii hin ta'u. D irra ka jiru it is okay nothing to do jedha. Uumamaa rakkoon hin jiru. Haati RH negative taatu rakkoon uumama hin jiraatu jedha. Garuu akkas miti jechuudha. Kanaafuu wanti nuyi hojjennu wantoota hedduutu jira jechuudha. Kanaaf correct answeriin Eedha jechuudha. RH statusii kan abbaa manaa ishee screen gochuun dirqama nutti ta'a jechuudha. So kanarraaf qabadhee dhufe asuma irrattan
xumuraa. Thank you for watching waan na hordoftaniif galatoomaa. YouTube chaanalii koo subscribe godhaa. Hiriyoota keessaniif illee share gochuu hin dagatinaa. Galatoomaa jechuudha.